Hella, hella, hella. Sisi Naomi. Sisi Naomi ijoollee koo. Waan Facebook irra deemaa jiru walumaan ilaallaa. Akkam akkami silaa naaf hin galle wantichi. Wantichi naaf hin galle wantichi. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Qaalii namaa. Jirtu naguma naaf qabdu fayyaa keessanii buskuttaawwan koo hedduun isin jaalladha. Okay? I love you so much. Macheem qubni ajaa'ib jedhanii ofirraa kutanii hin gatanii waan ta'eef jennaan. Oh my God, hafuura na kutaa yeroon dubbadhu kalas dulloome naa dhumati. Qoy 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 qoy, wanti Feesbuukii irra deemamaa jiru sila dhuguma wantichi natti maamee yaazama. Dhugaa Rabbi tokkicha ani amanaan jiru. Dhuguma hin gootanii uummata faaxee akkuma jettan gootanii sila hin qaanfattanii xiqqoo ishee rabbumaan ofirra hin sodaattanii yaazama. Ah? Ah? Wallaahi la'azim rabbumaan hin sodaattanii waa biraatii miti. Rabbumaan hin sodaattanii harka maaltu itti isin aggaammata. Mee sisseenaa mee hooma ajaa'ibaa qabdani wallaahi la'azim. Maal qopheessite? Shaayii danfisaa jira Riikoo keessummaatu jira. Shaayii danfisaan jira. Koko koko. Ani kanan jedhu dhuguma akkuma jettan gootanii uummata faaxee welcome to baga nagaan dhuftan. Akkuma jettan gootanii isin sila hin qaanfattanii xiqqoo ishee wallaahi qiyaamaan dhiyaatee jira. Warabbal kaaba. Baga nagaan dhufte, baga nagaan na eegde hayatii kiyya galbe. Qoy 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 qoy. Hin gootanii akkuma jettan. Wallaahi shamarran Oromoo, please, ijoollee keenya hadaraa like Feesbuukii irratti maqaan kee ol ba'ee odeeffamu siif maallaqa ta'a sitti hin fakkaatiin. Hawwaan kana gootee jedhamee mooraalii yoonaa kenname isa har'a gooteen wayii dhaqxee kiiloo 4 galta hin se'in. Intii maal dhagaa sila maal maal keessa jira guyyaa qiyaamaan gadi dhiyaatte? Wallaahi laazim rabbiin kuni osoo kan hojii keenya addunyaa irratti nuu kenna ta'e warabbal kaaba waan ajaa'ibaa argina, waan ajaa'ibaa. Ani irraa kaasee shamarrummaa hin himadhu abadan. Rabbiin osoo dhiira na godheera ta'e. Qoy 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 qoy, ati ilmoo dhiira wajjin hin dhalanne, dhiira wajjin ciistee ilmoo irraa hin godhanne, akka waan dubartiin tokko dhiira tokko malee jiraattu yaadama. Akkamitti? I'm so sorry. Kan gabroomu Oromoo, kan maqaa wal xureessu Oromoo, kan wal miidhu Oromoo, yoom bilisoomtu isin? Qoy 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 qoy, isa kaana mootummaa himanna, isa akkasii immoo eenyuun himanna reega amma? Isa kaan mootummaa himanna. Isa akkasii yoo isa akkas ofii of wal miidhoo birqii isin itti fakkaate. Bari Aliyyiin niitii isaa reebbate, kalba niitii isaa reebbate. Aliyyiin ol fuudhee hudduu ishee laayiteriidhaan akkasumatti gubuu danda'a badii ishee taanaan. Ati yoo yaani xiiqii niitii Aliyyiin reebamteedhaa fi qaama irraa kuttaa yaaki maal uummata abjuun na alabu shaklukum wallaahi laazim warabbal kaabaa nan kofalchiisu nan kolfisiisina. Inni amma deemaa jiru kun qiyaamaa gadi dhiyaatee jira. Yaa obboleetti kiyya, sitti hime, dhiira miti kan balleessu, nutu balleessaa jira. Yaa abbaan manaa kee ulaagaa ati feetu siif hin guutu taanaan kalas nikaa miti kan walitti siidhee jiru, maatii keetti bilbiladhu irra adda si haa baasanii. Haye ofi kee balleessitii ammoo immoo namni tokko yoo ofii isaa wal garafe sababa gurbaan sun intala sana garafeedhaa fi qaama dhiira tokko barate dubartiin dhiira malee jiraattu eessa jirti addunyaa kanarra? Dubartiin dhiira malee jiraattu addunyaa kanarra jirti moo? Anaaf naa himaa, gaaffii kana isin gaafadhaan. Hin qaanfattanii isin? Maaf waliin satartanii? Amma siif bakka gootummaadha, maasha Allah. Gootummaa qaama dhiiraa muruun gootummaa. Na alabbuu shakilkum wallaahi laazim. Na aarsitanii jirtan dhugaa rabbiiti. Wallaahi imimmaan kiyya na qabachuudhaaf nan kofalchiisinaa. Isin immoo balaa maal kolfitu as jala deemtanii? Waan nama kofalchiisu kun waan nama kofalchiisu miti. Qiyaamaa gadi dhiyaattee jirti. Wallaahi waan irratti du'aayii kadhatanidha. Waan irratti du'aayii kadhatan eengadda isinii himee jira, ijoollee keenya. Intalli dubaraa tokko gowwaadha, waan kakattu tokko galmaan geessi, of eeggannoo godhaa jennaan horiin akkuma janajjan itti dhaqee ol gashee wajjin ciisa hoolaan. Fattashee. Wallahi warra kolfaa jirtan as jalaa isin hin baasa warra balkaaba. Akkuma kanatti ol gashtee wajjin hin ciisinii, of eeggannoo godhii siin jedheera asii galee. Amma namni tokko as keessatti yoo badii tokko dalagee Feesbuukii irratti maqaan isaa odeeffame, maashaallaa, kalas gootummaa isaati. Isaaf kalas akka nama maal jedhee isin himu, warra digirii eebbifame yookiin immoo akka kiiloo 4 galee kan namni silaa ofiin beeku isinii galee gaafa waa tokko godhu. Of eeggannoo godhaa. Shamarran keessa hin beektanii, biyya ormaa walitti nu qabe malee nama keessa hin beeknu jedhee eengadda isinii himee jira. Maali abjuun hin jedhe malee abjuu dubartiin bari'ate abbaan kee kan si dhalche meeshaa isaa ammatti irraa kutte kanaan si fide kalba. Yusriya, wallaahi hin kolfin. Wallaahi ni manna qabaa deemaa jira warra balkaaba. Osoo inni hin jiraanne nuti bari akka boqqolloo miti. Boqqolloon iyyuu madaabaraa yoo itti naqan malee lafa ol hin biqilu warra balkaaba. Boqqolloon yoo madaabaraa itti godhan malee lafaa ol hin ba'u qofaasa. Yoo boqqollootti aramnee itti hankabaakkamne malee lafaa ol hin ba'u. Waan gaashaarraan argamu. Wallaahi laazim kolfina warra balkaaba qiyaamaan gadi dhiyaattee jirti yaa Rabbi. Wallahi laazim nama boossa, warabbal kaabaa abdii nama kutachiisa, warabbal kaabaa in kijibdu, wallahi kijibaa miti, warabbal kaabaa dhalaa taatee nama qaama dhiiraa kuttu bari niitii Aliyyii isinitti hima. Haadha manaa Aliyyii badii qabaattee jennaan unkaan uffata irraa baasee garafuu miti, warabbal kaabaa laayiteriidhaan hudduu ishee gubuudhaaf mirga qaba. Isinii galee itti gaafatamummaa fudhatee jira. Haadha manaa isaati. Dumbulloo tokko waan isin gashuun qabu warra asirra baatanii Aliyyii niitii isaa akkas godhe, maqaa Aliyyii jedhamu argaa isaa hin fedhu. Ani Aliyyii dhiira malee ammati ji'a tokko kan guuttu jirti dubartiin asirra teessu of dhoksiti malee dhiira tokko malee ijaazaa malee ati ji'a tokko teessaa mana arabaa mee naaf himi. Mee naaf himeen jedhe malee ani. Dhiira Oromoo irraa qaama cirta Bangaalii biratti ijaazaa bu'uu feeta. Na alabuu shakilkum. Ani koo wanti na ajaa'ibu bakka yaanii jira miti, namni ofiif iyyuu xiqqoo of tasgabbeessa. Isin garuu maraattanii bakka ofuma keessa wal saaxiltu, ofuma keessa wal miitu. Indee hanga yoomiitti wanti kun? Hin qaanfattan isaayyuu namni ilmoo dhiiraa wajjin kan hin dhalatiin hin jiru. Amma obboleessa keerraa dubartiin tokko wajjin ciistee warraa kutte maaltu sitti dhaga'ama? Siifani baga itti kuttee jirti obboleetti kiyya indoo gongoriin. Wallaahi laazim warri baga jechaa jirtan waan badii tokko irratti nama hin deeggariina isinitti himaan. Waan badii tokko irratti nama hin deeggarina. Keessattuu qaama namaa kutuu jechuun lubbuu namaa baasuu jechuudha nagar. Wanti hafee hin jiru. Isin qaanfattanii qo'e. Harkuma maaltu immoo itti dhaqa sakkiina qabatee, harkuma maaltu, dubartii akkamiiti isheen, namarraa dhalatte moo jinnii? Wish, maalin nagaa yaa Rabbii. Badii wallaahi laazimanii kan maal ta'a osoo dhoksitanitti jechumaan wallaahi laazim. Maa dubbattanii, maaliif ol baastanii dubbattanii waan akkasii? Bari kun salphina malee gootummaa miti waan akkasii Facebook irra odeeffamu jechuun wallaahi laazim. Salphina. Salphina caalu, salphina caalu, qiyaamaan gadi dhiyaattee jirti warabbal kaaba. Rabbiin isa akiraatti hojii keenya nuu kennu kana osoo addunyaa irratti tokkoon tokkoon keenya nu agarsiise waan raajii ma argina. Wuma raajii argina dhugaa Rabbiiti. Keessuma baatee dubartii gowwaa bari gaafuma isheen sakkiinas qabattee TikTokii irratti nu salphiftanii viidiyoo nu waraabdanii nuti immoo kanaan akkas isin goonettee billaa qabattee as baatee intinii jettu argee bari. Dhalaan tokko tokko gowwaadha, unuma gooti waan kakatte tokko. Of eeggannoo godhaa isiniin jedhee isinitti himee jira. Baran yeroo wanti kun isinitti himu safuu fixadhee miti, nan beeka. Dubartiin biyya Arabaa kun gowwaadha dhugaa Rabbiiti. Bakka yani waan itti waan gootu tokko hunuma gooti. Maaliif bakka yani jira miti isheef gootummaatti fakkaachuu ni mala. Na alabbuu shaklikum. Wallaahi laazim isin ilmoon namaa tokko dhalatee darajaa tokko yeroo ga'u akkamitti akka dhalatu, akkamitti akka guddatu, maatii isaaf maal akka ta'e hubattanii tilmaamtanii yaaddan isinii galee. Ani koo kanti na dhibu dubartii dhugaa qabdu silayyuu Baangaaliif Suudaaniitu tasfaasin itti kennee jira. Kalas yoo Suudaaniif Bangaalii filattan ijoollee Oromoo irraa maal gochii qaama irraa kuttu reegaa. Haa yoo jibbatan hin dhiistanii akkuma kanatti. Humnaan kootti jedhanii ijaza si buufatu, situ boorsaa kee qabatee maashaallaa dibattee dhiqattee bira dhaqxa malee wayi mana rabaatee humnaan kan si baasuu jira hin jiru. Jaallattee si jaallatee jennaan bira dhaqxa. Ammoo maaltu qaama isaarraa si kochisiisuu si geessame? Kun waan salphinaa miti yaazima. Kun waan hojiifamu hin kolfina, wallaahi laazim hin kolfina. Kun waan kolfamu miti, warabbal kaaba waan kolfamu miti. Anaan mataan dhukkubaa jira amma. Mataan dhukkubaa jira. Sababa sanaa bichaa osoo hin isinii galee mataa kiyya baay'ee na dhukkubaa jira, dhugaa rabbeeti. Waan as na baasuutii miti, garuu hunuma na garrame malee kan ijoollee Oromoo hunuma na garrame malee. Bari alaan Amaaraa, Suudaanii, Bangaaliitti heerumte jiraachaa jirti yoo dhiira isaanii hin feene. Wayii dirqamanii dhiira isaaniitti namni heerumaa jiru hin jiru hin argitanii tokko tokko kanarra akka hin zanaa jettee jiraattu. Hindii wajjin, Bangaalii wajjin, Suudaanii wajjin. Isin yoo ijoollee Oromoo hin feene gara Bangaalii deemuu dimokiraasii keessani. Kan maal ta'u dhiira Oromoo tokkorraa qaama kutuu maaltu sammuu maaltu si ajajee, harka kee maaltu ishii si jedhee naatti dhaqxame? Naaf himi. Badhaasa argattuu qabda. Kana goote badhaasa maal argattame? Natti himi, naaf deebisaa koomentii majalatti, dhugaa rabbiiti. Badhaasa argattan qabdu. Dhiirri amma kanaa booddee muka udaaniin sin tuqala. Muka udaaniin sin tuqu. Akkuma barame Bangaalii Suudaanii bira deemuu yoo ta'e malee. Ani koo kan na dhibu haati kee wayi lafa keessaa ol si baasti fakkaate dhiira sanarraa si fiddii bari haati kee. Rabbiin achi keessatti dhiigarraa gara namaatti kan si qayyaru dhiira qaama saalaa dhiiraaf dubartiidha. Bari achirraa dhufta mate akkamitti qaama dhiiraatti si aggaammata harki kee? Harka isa kamiin? Amma bakka haadha manaa Aliyyiif gumaa kaffaltee jechuudha ati never akka keetti. Doofaa tokko tokko jira yaakee akka kan hin baratiin kan waan tokko godhu. Bari namni tokko tokko qoosaaf waan tokko dubbata malee waan qoosaa sana dhugaayyuu hin godhu hin beekaasin. Namni waan tokko tokko qoosaaf ni dubbata. Wallaahi laazim kuni haqiiqa jirtu, ani kijibaan jiru warabbal kaaba. Ani gabaabumatti waa isin himuu barbaada. Namni tokko ni dogongora. Isinii galee dogongora nama tokkootti namni sun maaf shamarra kanarra balaa kanaan ga'e jettanii, isinii galee sababa sanaatti ijoollee dhiiraa qiimii qabattanii waan tokko miidhaa irra ga'uun dura fageessiiti yaadi. Maaliifu wallaahi laazim adeemsa mattiin deemaa jirtan kun unuuf birqiidha yookiin immoo nu baasa jettanitti seenta yoo ta'e kun gowwummaa keessan. Galee ela qinaaxxii mana arabaatti si fannisee barbaree asii ol sitti uuluu danda'a dhiirri tokko. Maaliif takkaatti dubartii shan wal faana ijaazaa buusee asii ol qinaaxxiitti hidhee barbarreetti si uruu danda'a, siif uluu danda'a. Maaliif nuti qalbiin keenya kuni si galee ati garuu nama tokko miite miti. Dhiirri tokko shanan keessan takkaatti buusee shanan keessan ijaazaa buusee, sila yeroo ijaazaa jedhamtan ofiin beektanii isa amma qaama dhiiraa murtan kana yeroo ijaazaa jedhamtan sekendii keessatti ammoo isa waaqni si bira ga'utti hin jarjarta sii gale, garuu sababa badii nama tokkoon daran kana caalaa dubartii salphisuudhaaf deemtan. Isinii galee dhiirri hundi tokkoo miti. Dhiirri akka haadha isaatti kan nama kabaju ni jira. Kan nama sataru meeqatu jira. So kanaafuu akka nama Aliyyii kana jettanii ijoollee dhiiraa homaa tokko hin beekne. Jigalee namni tokko nama shakku, ofiisaallee nama shakku, namallee hin shakku. Akkuma garaa isaatiitti nama ilaalas ni galee. Garuu dhiirri hundiyyuu amala addaa garaa qaba. Dubartiin qalbiin keenya rarra'aadha. Mistira hedduu ijoollee dhiiraa biraa qabaachuu dandeenya. Dhiirri hundi garuu tokkoo miti. Kan si sataru jira. Kan Feesbuukii irra ol si baasu jira. Ati garuu haadha manaa Aliyyiidhaaf gumaa baasuuf jecha ilmoo dhiiraa tokko, sanaayyuu ilmoo dhiiraa wajjin dhalatte, sanaayyuu abbaan kee kan si fide si gale, haadha kee irraa haati kee qofaatti miti bara. Xiqqoo ishee isinitti nagaamu. Ganaa sichitti isa dhufuuf deemu akkuma kana gubaa baasta. Takkaatti shanan keessan buusanii qinaaxxiitti isin rarraasanii barbaree asii ol isinitti ulaa waan barbaadan isin gochuu danda'u. Bari ijoolleen dhiiraa gara laafu malee, wallaahi laaziim, akkam isin deemaa jirtan kanatti osoo deemanii dubartiin Oromoo isin qaanfachiisna, nu isitti qaanfanna, haamilee isitti cabna isinii galee. Facebook kan irratti illee waa hedduun kan ol ba'u qaama ijoollee shamarraa Oromooti jedhama. Isinii galee, waan boodarra dhufu tilmaama. Hundi wal satara malee jaalala keessa galee namni waan waliin hin ta'in hin jiru isinii galee, garuu wal satara. Kan nu beeku Rabbii keenyaaf jawaala keenya qofadha. Isinii galee, garuu haadha manaa Aliyyii badii isheetti garafamte. Mucaan kun viidiyoo kana waraabe malee post gochuu hin malu, post gochuu hin yaadu. Way namatti erganiiti ijoolleen jalaa post godhanii inni isheedhaan ittiin sodaachisee kaa'uuf ta'uu ni mala. Akkamittiin iyyuu isin sababa haadha manaa Aliyyiitti waan kana gootu isin? Bari haati manaa Aliyyiin ni karraa qaba. Isinii galee, namni haadha manaas akka fedhetti adabuu danda'a. Ani koo wanti na dhibu, namni tokko lubbuun nama tokko kanaan ga'u osoo hin taane, ganaa isa sichittiitu na dhibe. Osoo immoo of qabdanii mana arabaa teessanii yeroo ijaazaa jedhamtan, wallaahi sekendii tokko hamma Waaqni dhufee isin bira ga'utti jarjartan ijoolleen shamarranii. Isinii galee, takkaatti kurnan keessan buusanii balaa kana caalu isin agarsiisuu danda'u. Isin assaqaayya'uu danda'u. Nuti qalbii hin qabnu. Har'a waan kun ta'e, gaafa torbee waan kana dagannee dhiira tokko bira yeroo deemtu, dhiirri sun daran akkuma amma goote kana si gochuu danda'a. Mee maali goota? Osoo waan tokko ittiin seeniin dura tilmaamaa, waan boodarra dhufu yaadaa isin ijoollee keenya, wallaahi laaziim. Isinitti galee, isinii galee, waan boodarra dhufu yaada, tilmaama. Isinii galee. Yani dhiira ormaa kana abdachuun gaarii miti, isinii galee, keessanuma isinii wayya. Haa hiyyoomus, haa qabaatus, isinii galee, badoo keessa isaa dalagatus, katamaa dalagatus, keessanuma isinii wayya. Dhiira biraa abdattee yookiin immoo Bangaalii abdattee yookiin immoo Hindii abdattee, sii galee, waan kana hin raawwatiin. Bari Bangaalii si wajjin biyyatti hin galu. Bari Suudaanis si wajjin biyyatti hin galu. Ani koo kan na dhibe, hamma kanaa lakkaa sammuun keenya nuti duwwaadha jechuudha. Waa tokko tilmaamuu hin dandeenyu. Isinii galee, uffata bareedaa uffachuurra sammuu gaarii qabaachuutu irra caala. Garuu nuti humna hin qabnu, isinii galee, dhiibbaa kana caaluun nu mudachuu danda'a. Namni tokko ni dogongoraa, haadha manaa isaa reebbate. Mucaan kun haadha manaa isaa yoo reebbate sababa Aliyyii kana godheef Saudi Arabiyaa ijoollee Saudi Arabiyaa jedhamus hin qabu ture. Garuu isin hin tilmaamtan. Ani wanti na aarsu irra caalaa namuma keenya yeroo hunda waan rakkoon kun mudatu namuma keenya, namni inni kaan akkamitti adaba godhatee taa'ee akkamitti wal satare jennee isaan irraallee hubannoo fudhachuu dadhabne, yaa jamaa. Beekasin uffata jijjiirrachuu qofaa miti, fageessinee yaaduudhaa qabna malee dubartiin tokko humna hin qabdu. Amma akka biyya kanaatti nuti walis sassaabamnee shamarran qofa wal faana galla. Amma akka mana keenyaatti dhiirri nu keessa hin jiru, garuu iddoo biraatti kan dhiiraaf shamarra ta'e wal keessa galu jira. Isinii galee? Bakka hin taanetti daffaramtu, bakka hin taanetti kuftu. Isinii galee? Maal waan kanarraa of qusadhaa, please. Please, ijoollee keenya, wallaahi laazima haqiiquma sitti hima. Aliyyiin nama tokkodha. Aliyyiin haadha manaa isaa reebbatee. Aliyyiin akkanatti ijoolleen dhiiraa maqaa nu balleessu viidiyoo waraabanii jette. Aliyyiin waan godhetti rabbitu isa gaafata, yaa obboleetti kiyya. Aliyyiin waan godhettu rabbitti isa gaafata malee ati gumaa kaffalteefiif miti. Wallaahi laazim nama gaddisiistan. Ani waa biraa isiniin hin jedhu. Garuu biyya ormaa jirtan. Sababa nama tokko namni hedduun miidhamuu danda'a. Tilmaamaa yaada. Har'a yeroo waan tokko godhu baga gootee jettee koomentii kennita. Waan badaa irratti nama sana jajjabeessita. Daran wanti sana caalu dhufuu danda'a. Bor iftaan duuba jechuudha. Isinii galee? Ijoolleen dhiiraa dhugaa rabbiiti. Qaama dubartii oliin baasnuudhaaf sataran, haadha keenya dubartiin haadha ulamaati, haadha gootaati jedhanii isin sataran malee, nu sataran malee, waan kana caalu ol baasuu danda'anii yaazama. Isinii galee? Garuu isin kan hin yaadne, hin tilmaamne. Dhiirri hundii tokko miti. حاول تجيبي شوك. شوك، طيب. ايوه، صحن وكاتشب. طيب، كمان. وشوية مويه. طيب، الحين اجيب لك. الحين تبغين ضروري ولا بعدين؟ ايه، الحين خلاص، انا اجيب. لا عادي. أتيك. شاي بدي اسوي لك، صح؟ بعدين. So kanaafuu ijoollee keenya, amma gabaabumatti waan isiniin jedhu, wallahi mataa kiyya baay'ee na dhukkubaa jira. Garuu waan baay'ee nama qaanfachiisu. Waan baay'ee nama qaanfachiisu, dhugaa rabbiiti. Garuu ani yeroon dhaga'utti hin amanneeyyuu. Waan kana garuu ijoolleen Oromoo ni godhu jedhees hin yaadu. Oromoon gara laafessa yaazama. Oromoon nama nyaachisee obaaseetii gaallaa jettee nu arrabsiti. Nafxanyaan illee galaa jedhanii waan nyaachisaniif gaallaa jedhanii nu arrabsanii warri nafxanyaa jechuudha. Kanaafuu jubee dayaasin dhiiraaf jettee boosta jettee, osoo dhiirri sun jiraannee bari dubartiin lafa waliin baatu, sii galee? Ani sanaaf osoo hin taane, namni tokko gocha akkasii namarratti hin raawwatu. Namni sammuu qabu gocha akkasii hin raawwatu, dhugaa rabbiiti. Bas yaani hin tilmaamne isin. Ani dhiiraa jedhee yoon bo'es rakkoo hin qabu. Dhiirri tokko, dubartiin tokko. Dubartii tokkoof dhiira tokko rabbii waliif uume, dubartiin dhiira malee jiraachuu hin dandeessu abadan. Garuu biyya ormaa jirra. Biyya kana keessatti akkuma beekamu zeegaa nama hedduutu as keessatti argama. Isinii galee? Nama keenya dhiistanii nama biraa biratti yoo ijaazaa bu'uudhaa yaaddanillee nama tokko miidhaan irraan ga'uu hin yaadina. Nama tokko miidhaan irraan ga'uu hin yaadina. Kalas yoo hin feene akkuma kana kalas yaani dhiisi, dirqama ijaazaas hin buufatu, beeku. Haati mana Aliyyii fi Aliyyii amma inni lamaanis xallaqee sadiinis xallaqee bor deebisee nikaa godhachuu danda'a intaluma sana. Ati garuu sababa sanaatti aarte ilma dhiiraa tokko qaamarraa kutuu jechuudha. Ani bari maaluma godhee isin uume rabbi? Akkamumatti namni sakkiina namatti fuudhee deema si jammar? Akkamittiin harka kee kamtu, sammuu keessa kamtu namarraa hin dhalanne, nama miti ati? Subhaanallah, waan raajiitu dhaga'amaa deema, wallaahi laazim. I'm sorry. Baay'een gadda, dhugaa rabbi. Baay'ee baay'ee tokko nama gaddisiisa. Ani wayii ijaazaa namaa bu'eedhaafis miti. Yoon bu'eessanii namni bira bu'u sunii fi namni suni anaaf yani hammam akka na amanu, hammam akka isa amanu Rabbiif isatu beeka. Laakiin waan kuni babal'achaa deema. Ijoollee Oromoo salphisuutu dhufa. Ijoollee Oromoo irra miidhaa ga'uutu dhufa. Waan kanatu na yaachise malee ani ofii kiyya waan cinqamuu miti. Dubartiin immoo isinii galee, dubartiin immoo qalbii hin qabdu. Akkuma guntuuta harma keenya qalbiin keenya kurrarraadha. Kaashaafaan itti bilbilee ijaazaa ishee buufata, nama ishee jaallate fakkaate. Isinii galee, yeroo sana qoricha ishee kennaafi waan har'a isheen gootu sekondii keessa deebisuu danda'a. Eessa tiikee? خلصت هناك ما في مويه؟ دقيقة. هذا إذا تبون شاي قوليني. Mucaa Arabaatiin hoggee jirti callisee. Mucaa Arabaatiin hoggee jirti callisee. Anaan kan na boosisu qiyaamaa gadi dhiyaatetu na boosisa. Dubartiin tokko unkaan nama akka ishee Oromoo akka ishee irra miidhaan ga'uu mitiiti. Xalaata isheetti waan akkasiin yaaddeedhe takkaa yaadee hin beeku an keessa kiyya takkaa jechuudha. Isinii galee, takkaa yaadee hin beeku an. So kanaafuu bas adaraa waan tokko yeroo gootan of qusadhaa, waan sanarraa of qusachuu yaada. Tokkoffaa maqaatii baddu, lammaffaa hojiin ammata addunyaarra gootu kana Rabbiin akiraatti si gaafata. Sadaffaa maqaa zarmaan zarii keenya. Galee, namni tokko bari warri aangoof wal jibbaniyyuu bari waan hamaa walitti yaadan, yaadaan wal mormu malee. Atiin kun immoo dubartiin bari dubartiin dhiira malee akka hin jiraanne osoo beektu garaa keessa kamiin, sammuu keessa kamiin, harkuma kee kamiin billaa fudhattee lubbuu namaa aslan namni lubbuu namaa baasuuf, namni miidhaa namatti yaadu sammuu akkamii qabaateeti? Anaan kan na dhibu kan kiyyarraa addaa sammuunsaa. Bari Rabbiin waan hayawaan irraa adda godhee nu uumee fi akka nutti yaadnuufis ni gale, akka tilmaamnuufi. Biyya Arabaa keessatti nama meeqatu gad of qabee maatii isaa kaddamaa jira, gad of qabee ilmoo isaa guddifataa jira. Sababa nama tokko lamaatti maqaan nama Saawudii, jiraattota magaalaa Saawudii keessa jiraatu maqaa bada jechuudha. Isinii galee. Sababa nama tokko lamaatti. Kunoo sababa Aliyyiin haadha manaa isaa reebbatetti akkuma eengadda dhaaddatanii TikTokii irratti kana goona jettan sana daran gootan. Yaa ijoollee shamarranii. Shamarran hammam yoo gamnummaa qabaatte nuti gowwaadha. Isinii galee, waan jennu tokko irraa hin deebinu. Adaraa waan akkasitti hin seeninaa, of qusadhaa. Of qusadhaa, please. Namaaf nama walirraa kutaa jirtan. Dubartii dhiira hanga har'aa dubartii dhiira sataree jiru ol baasuuf deemaa jirtan. Isinii galee. قزاز هنا سدية، تبغين هنا؟ طيب، مو أحسن قزاز كويس؟ ما في هنا طيب. ولا فيه. Dubbatinaa amma maaliif iyyuu waan kanarraa of qusadhaa isin jechuudhaafi. Mataan na dhukkubaa jira beektu, baay'ee tokko mataan kiyya na dhukkubaa jira. Ani beektu wanti ijoollee dhiiraaf na gaddisiisu irra caalaa moo ijaazaa bu'ee dheetii miti. Anaan na argitan sa'aatii 24 mana arabaa keessa dalagadhaan isinii galee. Hammam dalagadhu iyyuu immoo hammam mana arabaa keessa ta'u waan dhiira malee jiraatti wanti jedhu kijiba. Dhugaa jirtu isinii dubbadha. Dubartiin tokko dhugaa rabbiiti rabbitu keessa keenya beeka malee ji'a tokko hin geessu dhiira malee. Dubarri hundi tokko miti. Dhiira malee ji'a tokko kan hin geenyetu jira. Garuu koomentii jalatti akka nama isa dhiira malee hin jiraanne akka waakkoodha biyya keenyatti kan lafa keessaa ol ba'u. Inniyyuu yoo bokkaan itti roobe malee ol hin ba'u waakkoomtiyyuu. Bari kanumti faayidaa tokko waan tokko osoo hin argatiin ol bahu hin jiru. Nuti kan dhufne isinii galee. Nuti kan dhufne dhiiraaf dubartiin waliin ta'aniiti nuni rabbiin kan gidduu isaaniitti nu uume malee wayii lafaa oliin biqille. Kana tilmaama. Isinii galee. Qiima wal qabachuun immoo gaarii miti. Ishaatti ملا في صالون هناك كمان هذه فيه، بس هذه حق المطبخ ما ينفع. هذه شو ممكن قطع حقه شوف مقفل هذه. في صالون هناك. So kanaafuu of qusadhaa. Kan immoo irra caalaa daran miidhamu ijoollee shamarranii akka ta'e dhibbaan dhibbatti nan beeka. Nuti humna hin qabnu kana biraan sekendii keessatti goyyoomfamta. Sekendii keessatti hammam osoo bilxii taate, hammam osoo barumsa qabaatte shamarran sekendii tokko keessatti gowwoomfamtee deemtee dhiirri kun daran haadha mana Aliyyii caalaa lubbuu keetti taphata. Haadha mana Aliyyii caalaa lubbuu keetti taphata. Haati mana Aliyyii viidiyoo mucaan sun waraabe argine malee haati mana Aliyyii amalli ishee maal akka ta'e, haati mana Aliyyii kaayyoon ishee maal akka ta'e, haati mana Aliyyii maal akka taate nuti hin beeknu. Isheef rabbiif jaarsa ishee qofatu beeka. Isinii galee waan hin beekne tokko keessa xilliqi jettanii galuun sirrii miti. Namni jaartii isaa hin adabanne iyyuu dayyuusa isinii galee akka barbaade godhee jaartii isaa adabachuu danda'a. Rakkoo jiru maatiitu fixa. Rakkoo jiru uummata feesbuukiitu fixa osoo hin taane waan mucaa sanarra ga'e abbootii gadaa biyya ollaatu fixa malee si faaxee asirra dhaabbattee sakkiina akkana baastee ijoollee dhiiraatti sakkiina akkana gootu miti ishtii galee sakkiina akkana gootu miti sakkiina akkana gootiif ati faaxeef bu'aa hin buustu. Daran itti jabeessuu yoo ta'e malee daran ijoollee dhiiraa fi shamarran walitti kakaasuu yoo ta'e malee. Dhiira meeqa beeknaa kan qaama dubartii jawwaala isaa irratti sataree dileetii godhee wal lolan achumaa wal biraa deebi'an yaake dhiirri meeqatu jira dhiirri gaggaariin bari namni hundumti ajaa jechuu hin dandeenyu namni hundi gaarii jechuu hin dandeenyu. Obboleettii dhiiraa hin qabdu ani kanan dhaladhe ijoollee dhiiraa wajjin haati kiyya durbayyuu hin dhalle. Isinii galee durba garaatti durba namatti cakkantuu fi billaa namatti godhattu rabbiin iyyuu maatsanii ishee keessatti hin uumin yaaki. Nama nama cakkanu rabbiin maatsanii ishee keessatti hin uumin bagayyuu ana qofaa dhalte. Bagayyuu ana qofaa godhatte. Dubartii lubbuu namaatti cakkantu bari yoo namni nama jibbee dhiisee namarraa ba'a. Yoo nama jibbee yoo ni kaarra jiraate hin xallaqa. Malee nama lubbuu namaa baasu abadan ani gara fuulduraattis hin yaadu yaadees hin beeku waan akkasitti hin godhu never. Kanan dhaladhes ijoollee dhiiraa wajjin kanan guddadhes ijoollee dhiiraa wajjin. Isinii galee kana jechuun koo immoo dubartii nan jibbaa jechuu koo miti. Isinii galee dubartiin akkuma dubartii gaariin jirtu dubartii hamtuun ni jirti. Isinii galee garuu waan tokko yeroo goota miidiyaarra as baatanii qoosaaf illee jedhaa qoosaaf rakkoo hin qabu. Garuu waan jettan sana hin raawwatiin yaaki harkas nyaataa billaatti fudhattu dhiira tokkottati. Akkamii si dandeessisee jennaan. Bari haadha manaa Aliyyii aariitti qabuu qaba mucaan. Viidiyoo sababatti waraabbatee lafa kaawwateef qabaachuu danda'a mucaan. Namni immoo viidiyoo yoo waraabe ani mataan kiyya amma suuraan yoon of kaase wayi abbaa manaa kiyya wajjin jiraadhe hiriyaa kiyyatti dabarsee erga harki nan dhoobsu mucaan kun intala kana waraabe mumkin namatti dabarsuu danda'a. Namni sun osoo inni hin beekin feesbuuk biraatiin qilleensa irra ooshuu danda'u. Fageessaa yaadaa malee isin. Namni tokko kalas dubartii tokko irratti waan tokko dalageedhaaf atis gumaa baafachuuf jettee dhiira tokko irratti waan akkasii hojjettaa dubartii taate. Dhiira tokko akkamitti dubartii wajjin jiraatame amanee? Barati kanatti dhiira Oromoo wajjin jiraachuu dandeessu, kanatti ilmoo horachuu dandeessu yoo amanamtuu taate, amma kanatti dhiira kamtu sitti siqee bultii wajjin dhaabbatta? Moo bultii malee hafta? Dhiira kamtu si amanee sitti siqee si wajjin bultii horata? Moo Bangaaliitti heerumtee Bangaaliin kottas jala deemtee haqqisna labbuu shaklik kottu ba'i. Kan dhiirri tokkoof dubartiin tokko Rabbiif uume waliin si galee Bangaalii yeroo asitti dabarfatta, Suudaanii wajjin yeroo asitti dabarfatta malee, bari Bangaaliin si waliin dhaqee maatii kee wajjin wal baree bultii kee borii sitti ijaaree si wajjin ilmaanii hin horatu, kana beeki. Hin dogongoriina. Warri zeegaa biraa jaallannee jirra. Nuyi dantaa dhiira Oromoo hin qabnu warri jettan hin dogongoriina. Haa qabaatu, haa hiyyoomu, haa fokkatu, badoos haa dalagatu, eessa haa jiraatu, dhiiruma Oromoo sii wayya. Isa eenyummaa kee beeku, isa afaan kee beeku, isa qilleensa biyya kee beeku, isa si wajjin jiraatu, isa yoo si miidhe galtee waan barbaadde irraa fudhachuu dandeessu. Jaalladhu, amanamii fi si haa amanu. Akkasitti amma dhiira wajjin jiraattu ijoollee Oromoo, ijoollee ani ku baay'ee na ajaa'ibdani wallaahi laazii. Takka Amaara tokko ol ba'ee wal himatu, Amaara tokko ol ba'ee wal miidhu hin dhageenyu. Keenyuma kan dhageenyu akkamitti wal sataruu dadhabne? Uffata jijjiirama malee sammuun hin jijjiiramu. Sammuu keessan kana garuu tilmaamaa itti fayyadamuu yaada yaaki. Namni bari yaada, namni xiqqoo ishee sammuu isaa yoo eengadde dogongore illee sanarra immoo daran fooyyee argamuu qaba. Bari yeroomaa yerootti keenya kun akkam daran baay'achaa dhufe leesh. Abaarsa qabnaa nuti? Abaarsa qabnaa? Naa galuu dide. Namni nama ta'ee immoo akkamitti yaaduu dadhaba? Hayiwaanni iyyuu bari, hayiwaanni yoo bakka tokko deemaa jiraate bakka sanarraa bakka biraa deebi'ee morma naannee galee morma naanneffatee bakka biraa immoo deebi'ee deema. Yaadaa malee, please. Facebook irratti intalli ebeluu kana gooti. Intalli ebeluu ilma ebeluurraa qaama kutte jechuun siif mooraalii ta'uu danda'a. Garuu kun gadhummaadha. Isinii galee, gadhummaa dhugaa Rabbi tokkichaati, haqiiquman isiniif himaan. Bari ani dhiirri tokko miidhamuu hin fedhu, intalli Oromoo tokko illee miidhama ishee hin fedhu abadan. Xalaata koo maaf hin ta'in miidhamuu hin fedhu. Garuu isin akka xalaata keessanitti ilaaltu. Shamarri ni dogongorti. Badii keenyatti abbaa manaa keenya miti jaalalleen kee yoo si tume maal rakkoo qaba? Of adabda, hirraa deebita. Isa kaaniif barumsa ta'a, allaqa. Kalas nuti of adabnee taa'aa jirru. Badii keenyatti yoo abbaan manaa keenya tokko nu reebe viidiyoo argine, kalas ati ol kaatee mucaa tokko irra qaama ciruudha. Akkasii. Kana karoorri keessan. Ajaa'ibuma qabdan. Wallaahi laazim ani baay'ee garuu woman jedhu dhabe. Garuu miidhaan kana caalu akka dhufu beekaa. Dubartiin tokko kaballaa tokko irraa yoo naftu, dhugaa Rabbiiti, nuti humna hin qabnu, beekumsa hin qabnu, shamarra Oromoo hundi keenya tokkuma. Dhiirri tokko immoo nuni akka qalbii hin qabne argeetu isinii galee nu satara waan hundaayyuu. Isin garuu bakka wallaahi maal jedhee akkasinitti himuun beeku. Laakiin Rabbiin nu haa qajeelchu mari keenya iyyuu kuni qiyaamaa gadi dhiyaatee jira malee kuni waan biraatii miti. Awwal marraa dhageeyan, awwal marraa isinii galee namni dhibee Rabbiin namatti fiduutiin du'a. Harka namaatiin amma akkas wal miidhuun kun waan Rabbiin jaallatu miti. Uuma safuu Oromoo keessa hin jirre fidaa deemtanii daran keessa baatanii, dhugaa Rabbi tokkichaati. So kanaafuu ani dubartii ishee bor deemtee miidhama kana galtu ittiin tinidha. Akkuma ishee tokko amma akkuma intala gowwaa sanaa har'a waan kana goote, dhiirri tokko illee kan aaru jiraachuu danda'a. Shanan ishee walitti buusee ijaaza barbarree mixmixaa biyya keenya daabbusee jedhamu sana beektu miti. Jira biyya kanallee. Isa akka hixaanaatti irra buusee asii ol qaama isheetti intinii godhee. Siqaayii agarsiisee itti taphatee waan biraa godhee viidiyoo waraabee as baasee nu agarsiisa innis gooftaan. Kanuma kalas maqaa wal balleessuu yeroo yerootti maqaa cabaa deemuudha waa'een keenya. Kana ta'ee hafe bakka. Ajaa'ibuma qabdan. Rabbiin isin haa qajeelchu. Kuni waan kolfamu miti. Wallaahi laazim hin kolfina. Waan kolfan tokko nama hin danqatu jedhan. Hin kolfina. Kun gaarii miti. Hamma dandeessitanitti obboleettii kee gorsi, obboleessa kee gorsi. Yoo danda'ame karaa halaalaan, karaa Rabbiin jaallatu, maatiin maatii baree akka Abdii Bulchaa hin gaddanii kaa godhate kanatti intin dhiira tokkotti deeme. Yaa ammaa ijaazaa bira buutee yookiin immoo itti heerumtee si teessisuu didee abbaa mana kee dhiistee bari argoobbaa warra hudduu nama laayiteriidhaan gubu bari abbaan mana kiyya argoobbaadha Walloo Kamisee himate malee. Warra hudduu namaa gubu bari warra argoobbaa isinii galee. Gurbaan argoobbaa bira deemte intala waan jedhee ishee garafe hallaqe kalas inni maftii isaati, haadha manaa isaati. Adabachuu mirga qaba. Mirga isaa uummata Feesbuukii miti kan kennuufi. Intala as baatee sakkiina qabattee uummata Oromoo, ijoollee Oromoo sodaachistuu miti mirga kan kennuufi. Isinii galee, abbaa manaa kiyya hamma ta'etti, abbaa manaa kiyya hamma ta'etti badii kiyya irratti yoo na adabe mirga isaati. Uummata Feesbuukii dumbuloo tokko waan gashuu hin qabu. Dumbuloo tokko. Warra biyyaatu fixa rakkoo jiru. Rakkoo mucaa fi ishee gidduu jiru warra biyyaatu fixa. Maatiirraa dhalattee qabdi. Maatiirraa dhashee qaba gurbaanis. Isinii galee, waan jiru abbootii gurguddoo warra biyyaatu fixa malee uummata Feesbuukii miti. Namni tokko yeroo as bahee waa'ee kee dubbatu yuutuubii siin daldalata malee waan tokko waan bu'aa sii buusuu hin qabu. Ziyaadaa maqaan ishee akkasi, maqaan isaa akkas jedhee maqaa daran viidiyoo sana babal'atee Feesbuukii wal ga'a malee furmaata tokko hin argatu. Wanti ta'e tokko takkaa ta'e kalas achumatti oofsa tare deemtee namatti hin himatin. Nama liivii waraabuu tokkotti kana na godhee sana na goote hin jedhin. Yuutuubii siin daldalata. Kalas miidhaa sirraan ga'e mucaan suni maatii keef maatii isaatu rakkoo sana hiika. Ati hoo faaxee bakka buutee kan qaama dhiiraa kuttu ati hoo maal jedhamta? Bori hoo eenyu wajjin jiraatta amma isheen har'a qaama dhiiraa akkana gootu kun? Eenyu wajjin jiraatta? Ijoollee dhiiraa dhugaa Rabbitiin gowwoomina. Of eeggannoo godha. Madaamiin kee dhuftee fakkaata. Madaamiin kee dhufuun dhuftu. جاب لهم الأكل ولا لسه؟ لا، ممكن جابوا، أكلت صحن جوانة. بس باقي شاهي. So kanaafuu خلاص. إينا جبته، قالت جوانا بعدين. بعد ما يخلص الأكل. طيب.